Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. وأما بعد، فأولا العقيدة. وما العقيدة شرعا؟ الجواب: العقيدة شرعا هي الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره، كما قال الفوزاني في عقيدة التوحيد. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Martiinu musliimaa dhalootanii fitraarra nu uume khaliqnii adaaf abbaan isaanii jijjiiranii ijoollee jaliisanii. Ijoollee jaliisanii warri isaanii ijoollee jaliisanii balleessanii.